namni hundinuu na duukaa akkasin waaqayyoon kadhattan jaalala waaqayyoon isin nafeera. Haleluuyaa. Yesuus Kiristoos guddaadha. Lammaffaa dhaladheeraa ani mucaa waaqayyoo ta'eera kan jettan na duukaa kadhattu. Warri immoo ani lammaffaan dhalanne waaqayyotti namanne mucaa waaqayyoo sin jedhamne har'a garuu amanuun barbaada. Jireenya bara baraa keessaa qooda qabaachuun barbaada. An isa kaa'amee jiru warra lammaffaa dhalataniif waan hin banne waan hin moofofne wanta abdiin isaa hin banne sana nan fudhadha. Kiristoositti nan amana. Mucaa waaqayyoos nan ta'a. Lammaffaa nan dhaladha kan jettan waanan jedhu na duukaa jettu. Buloonni keenya iddoo garaa garaa jirtan Yesuus Kiristoosin akka fayyisaa lubbuu keessanitti kan hin fudhanne akkasin na duukaa jettan hin barbaada. Akkasin na duukaa jettan hin barbaada. Har'aa kaasee Yesuusin akka fayyisaa lubbuu kootti fudhadheera. Biyya lafaa seexana foon hojii isaa hundumaa ganeera. Yaa Waaqayyo maqaa koo galmee jireenya bara baraa irratti naaf galmeessi. Cubbuu koo naaf dhiisi. Akka mucaa kee keessaa isa tokkotti na simadhu. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti nan amana. Ameen. Waaqayyo isin haa eebbisu. Har'a mucaa Waaqayyoo jedhamtaniittu. Waaqayyo isin jaallata. Nan kadhadha. Warra kaaniif isiniin kadhadha. Warri namma isinii kadhadhe gooftaa Yesuusitti warri amantan karaa foddaa televiizinii kanaa waldaa naannoo keessan jiru kamiin waldaa Kiristoosin kam dhaxxanii harka keessan laachuu dandeessu. Yesuus fayyisaadha. Fayyisaa ilma namaati. Yesuus Kiristoos malee karaan jireenyi hin jiru. Hammam yoo qabaatte qabeenyi kee guyyaa tokko si gana. Hammam beekaa yoo taate beekumsiif barnootni kee si gana. Ogeessa yoo taates ogummaan kee si dhiisee bada. Garuu kan bara baraan si wajjin darbee jiraatu ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosidha. Kanaaf Yesuus Kiristoosin warri amantan waldoota naannoo keessan jiru kamiin dhaxxanii harka laadhattanii paasteroota, luboota, hojjetoota wangeelaa naannoo keessan jiran kamitti dhaqaa harka keessan laadhaa barumsa barbaachisu baradhaa Yesuusii wajjin jiraadhaa. Hin kadhanna amantoonni galanni ulfinni siif haa ta'u maqaan kee bara baraan haa eebbifamu. Waan haaraa gootaati hidhaa hiiktaati wanjoo cabsi taati seenaa gedder taati injiru kan akka kee ati dhugumaan ilma Waaqayyooti ati guddaadha. Warri anarraa dhalatan jireenya qabu jette nuyi sirraa dhalanneerra nuyi ijoollee kee jedhamneerra ijoollee diraatoo jedhamneerra maqaa keetu guddaadha maqaa keetu beekamaadha. Ani sirraa dhaladheera obboleessi sirraa obboleettiin sirraa dhalataniiru galanni ulfinni siif haa ta'u maqaan kee haa eebbifamu. Utuuti nuun dhufnee nutu badee hafaa karaarraa bannee fagaannee fagoo turre dukkana keessa turre gara ifaatti nu fidde du'a keessa turre gara jireenyaatti nu dabarsite. Boqonnaan qabnu warra boqonnaa qabaatan nu goote. Karaarraa bannee utuu nuyi jirru gara ofii keetti nu sassaabde ijoollee diraatoo nuun jette. Biyyi lafaa nuun fudhanne namni nuun fudhanne situ nu fudhate situ nu jaallate. Namni nuun simanne situ nu simate. Namni nuuf hin taane situ nuuf ta'e. Haalli nuuf ta'ee miti situ nuuf ta'e. Jireenyi nuu mijatee miti situ nuuf mijate. Ifa keessa waan jiraannuuf wa'een dukkanaa nutti hin argamne. Si keessa waan jiraannuuf wa'een dhukkubaa nutti hin argamne. Rakkinni dhibee miti. Ariyatamniif lolli dhibee miti. Beelliif daarri dhibee miti. Si keessa waan jiraannuuf si keessa waan jirruuf wanti hundinuu nuuf ta'eera. Maqaa Yesuusiin galanniif ulfinni siif haa ta'u. Si galateeffanna Abbaa. Yesu Waaqaaf lafa kana si irratti jiraattu maqaan kee guddaa maqaan kee beekamaa maqaan kee aangawaa. Kan akka keen dur ati mootiidha ati guddaadha ati beekamaadha ati ulfina qabeessa ati surra qabeessa bara baraan jiraatta.
namatu geddarama atin geddaramtu mootonni geddaramu atin geddaramtu hawaasi tokkon dhufa tokkon darba beekan tokkon dhufa tokkon darba ogeessi tokkon ka'a tokkon darba aangawoonni tokkon darbu tokkon ka'u biyyi tokkon guddataa tokko dhufee bira darba hundumtu wal dorgome iddoo wal jijjiira hamma har'aatti ati durdurii kaasti hamma har'aatti jirta beekan ogummaadhaan si dursu tokkon argamne ogeessiif mootiin bara jireenyaa sirraa fudhatuun turre galanniif ulfinni siifatu akka keef dirra akka keef lafaa kaaneerra akka namaa miti akka biyya lafaa miti akka seexanaa miti akka foonii miti akka qilleensi odeesse miti akka keef har'a geenyeerra kanaaf maqaa keetti amananneerra kanaaf siin dhaadanna ati dhaadannoo keenya biyyi lafaa qabeenya dhaadachuu danda'a namni qabeenya dhaadachuu danda'a namni waan qabuun dhaadata nuyi garuu qabeenyi keenya si'i nuyi garuu ulfinni keenya si'i nuyi garuu nagaan keenya si'i nuyi garuu qabeenyi bara baraa kan nuyi qabnu kuusaan jireenya dilbiin jireenya kan bara baraan hin dhumne kan bara baraan hin moofofne ol gubbaadhaa qabna siini mirgabbaadhaa qabna siini qabeenya keenya daana'oon hin nyaatu qabeenya keenya biliin hin nyaatu qabeenya keenya namni hin saamu qabeenya keenya hattuun hin saamtu ati garuu jirta teessoo keerra galanniif ulfinni siifa ta'u galanniif kabajni siifa ta'u maqaan kee haa eebbifamu barruun kee haa kabajamu maqaan kee haa eebbifamu maqaan kee haa eebbifamu maqaan kee haa eebbifamu amma sin kadhadha gooftaa warra maqaa keetti amananii jiran warri maqaa keetti amanataniin salphatan warra maqaa keetti amanataniif ati gaaddisa warra maqaa keetti amanataniif ati jireenya warra maqaa keetti amanataniif ati eebba warra maqaa kee amanataniif lafaa kaafta warra maqaa kee amanatan biyyi lafaan gaaga'u dhukkubin gaaga'u ari'atamni gaaga'u dukkanni gaaga'u salphinni gaaga'u yaaddoon gaaga'u anamma dha'eera anamma jireenya isaanii irraa dha'eera gaaga'uuf kan ba'e lola gaaga'uuf ba'e ari'atama gaaga'uuf ba'e dhukkuba gaaga'uuf ba'e beela gaaga'uuf ba'e anamma gidduu galeera mootummaan keenu keessa jira jireenyi keenu keessa jira nuyi sirraa dhalanneerra lammaffaa dhalanneerra tokko duwwaa dhalanne miti nuyi lammaffaa dhalanne warra lammaffaa dhalanneef immoo jireenya kiristoostu keessa jira warra lammaffaa dhalatan keessa jireenya kiristoostu jira eebba Kristos tu jira nagaa Kristos tu jira nagaan keenu keessa jira hamma hamaan nun danda'in hamma abaarsin nun danda'in hamma gaddi nun danda'in amma dhukkubin nun danda'in ani amma ajajeera lafaraaf ta'ati namaraaf ta'ati dhalootaaraaf ta'ati biyyaraaf ta'ati moototaaraaf ta'ati ogeessotaaraaf ta'ati humna dhiiga hoolichaan wanti haaraan galgala wanti haaraan amma sa'aatii kanaa jalqabee haa ta'u haleluuyaa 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 hin sodaatinaa sabni waaqayyo lammaffaa kan dhalattan hin sodaatinaa maqaama Yesuus Kiristoosiin yeroon kun isiniif yeroo haaraadha haaraa jechuun Yesuus Kiristoos keessa jiraachuudha hin sodaatinaa yeroon kun isiniif yeroo haaraadha hin sodaatinaa yeroon kun isiniif yeroo ce'uuti maqaama Yesuus Kiristoosiin amma isin irratti nan dubbadha qabeenya keessan irratti nan dubbadha anamma isin irratti nan dubbadha humna dhiiga hoolichaan wanti socho'uu dide haa socho'u fuula keessan dura nagaan bade sa'aatii kanaa jalqabee haa galu nagaan kan hin qabne gaayilli nagaan qabne manni nagaan qabne ani amma ajajeera gaayilli keessan nagaa kan hin qabne harka keessan as qaba keessi keessan nagaa kan hin qabne dhukkuba garaa garaa kan dhukkubsatan harka keessan as qaba ani amma ajajeera gaayilli keessan nagaa kan hin qabne ijoollee keessanii wajjin nagaa kan hin qabne raftanii alkan abjuun kan isinii hin taane kan isinii hin mijanne dhaxxanii ciiftu malee irribi kan isin dide irribi sinirraa kan saamame ani amma ajajeera nagaan jireenya keessan irraa bade eebbi mana keessan keessaa bade ulfinni mana keessan keessaa bade kaleessa nan jiraadha bara darbe nan jiraadha amma garuu duwwaan ta'e jireenya afuuraa koo duwwaa ta'e jireenya afuuraan kaleessa qabu duwwaa ta'e mana kootu duwwaa ta'e akkaawuntii kootu duwwaa ta'e gaayila kootu nagaa dhabe kan jettan ani amma ajajeera yeroo kanaa jalqabee humna dhiiga hoolichaan humna dhiiga Yesuusiin humna dhiiga ilma waaqayyoon amma sa'aatii kanaa jalqabee ani ajajeera gaayilli nagaa dhabe sa'aatii kanaa jalqabee nagaa haa fudhatu nagaa keessan deebiseera nagaa gaayila keessan deebiseera nagaa mana keessan deebiseera nagaa kaayyoo keessan deebiseera nagaan isiniif haa ta'u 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 gaaf tokko bartoonni Yesuus Kiristoos yeroonni biraa du'e yeroonni awwaalame
abdii kutatanii galan mana isaanii dhaqanii cufatanii ta'an abdii kutatanii nuyi furii yudataati jennee kan nuyi duukaa buune isa abdannee kan manaa baane qabeenya keenya dhiisne daldala keenya dhiisne ijoollee qabnu dhiisne haala qabnu dhiisne isa duukaa buune jedhanii utuu isaan sagalee abdii utuu hin taane gadda ofirratti dubbatanii utuu isaan gata'anii gadda haasa'anii utuu isaan ta'anii boo'icha haasa'anii wa'ee jireenyaa utuu hin taane bartoonni yeroo sana kan isaan haasa'an wa'ee badiisaat wa'ee dadhabbiit wa'ee sodaat wa'ee naasuut wa'ee raafamuut gidduu isaaniitiin ba'ee ilmi Waaqayyoo Yesuus Kiristoos nagaan isiniif haa ta'u jedhe nagaan isiniif haa ta'u nagaan isiniif haa ta'u nagaan isiniif haa ta'u nagaa kan dhabdanii jirtan manni keessan nagaa kan dhabe golli keessan nagaa kan dhabe ሰላም ለእናንተ ይሁን ሰላም ለቤታችሁ ይሁን ሰላም ለልጆቻችሁ ይሁን ሰላም ለትዳራችሁ ይሁን በጌታ በኢየሱስም ሰላም ለእናንተ ይሁን ሰላም እላችኋለሁ የሰላም አምላክ ከእናንተ ጋር ይሁን የሰላም አባት ከእናንተ ጋር ይሁን የሰላም ማንነት ከእናንተ ጋር ይሁን በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስም ሰላማችሁ የጠፋ ከቤታችሁ የጠፋ ሰላም ከቤትሽ የጠፋ ሰላም ከተዳራችሁ መካከል የጠፋ ሰላም ዛሬ መለስኩ በጌታ በኢየሱስ ሰላማችሁ ይመለስ ሰላማችሁ ይመለስ ሰላማችሁ ይመለስ አዘዝኩ በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ሰላማችሁ የተመለሰ ይሁን ሰላማችሁ ይመለስ በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ አዘዝኩ ዛሬ በሞትና በትንሳኤ ኃይል በደሙ ማንነት በደሙ ጉልበት ሰላማችሁ ይመለስ በጌታ በኢየሱስ አዝዣለሁ ሰላማችሁ ይመለስ ክርስቶስ ሰላም ነው ክርስቶስ ሕይወት ነው ክርስቶስ ፍቅር ነውና የዘላለም አባት የእግዚአብሔር ልጅ ኢየሱስ ከናንተ ጋር ይሁን እኔ አዘዝኩ በጌታ በኢየሱስ አዝዣለሁ በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ሰላማችሁ ይመለሳል እንደገና ትነሳላችሁ እንደገና ትታደሳላችሁ ታደሶ ለናንተ ይሁን ታደሶ ለቤታችሁ ይሆናል ታደሶ ለስራችሁ ይሆናል ታደሶ ለማንነታችሁ ለሽወታችሁ ለአገልግሎታችሁ ይሆናል በጌታ በኢየሱስ የታደሶ መንፈስ አዘዝኩባችሁ በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስም አዘዝኩባችሁ እሽንረት አጃጀራ እሽንረት ለብሰራ እሽንረት ዱበደራ እሽንረት ጀዴራን ሆ ሃሌሉያ ነትሜራ ዋቀይ ነሞታ ባየዳፍ ነጋንሳን hindebiya kaladana duka rekeze prashuka prazana mamadola predikavrazanto hevrasu mamando predikavrasa preshilabo ramamanta rekevrezina sukomama sike predivanto ጸልዩ ከኔ ጋር በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስም ይውላችሁ እነላችኋለሁ እውነት እላችኋለሁ እግዚአብሔር ከኛ ጋር ነው አንጠፋም እኛ የተወለድነው ወደ ሽወት ነው ወደ ሽወት ነው እንደገና ለመነሳት ነው እንደገና ለመታደስ ነው በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስም በጌታ በኢየሱስም የጨለማ ኃይል ይሰበር የጨለማ ጉልበት ይሰበር የጨለማ ጉልበት ይሰበር ከቤታችሁ ይሰበር በጌታ በኢየሱስም ሰብሬያለሁ ይሰበር በጌታ በኢየሱስም ድንቅ ነው ጌታ ሆይ Rasa caprezuca prezina mamando Hevrasi cadaro preshi clavanto Ramamando la predica vrezinta gila prosai predica La su predica mama suko predia Namonni baye nagansani debi adra Namonni baye dinni namota baye sodada dinni nama sodada የሰው ልጅ ጠላት ፍራት ነው ከፍራት ውጡ ከፍራት እንድትወጡ አዛችኋለሁ ከፍራት ውጡ በጌታ በኢየሱስ ከፍራት ውጡ በጌታ በኢየሱስ የሰው ልጅ ጠላት ትልቁ የሰው ልጅ ጠላት ፍራት ነው ከፍራት ውጣ አትፍራ ኢየሱስ አባት ነውና ኢየሱስ መልካም ነውና አትፍራ ወዳጄ አትፍሩ ወዳጆቼ ሰላም ለናንተ ስለሆነ ክርስቶስ ሰላም ስለሆነ እኛ ዳግም ስለተወለድ ዳግም ነው የተወለድነው ከምድራዊ ነገር አይደለም የተወለድነው አምሮአችን ከምድራዊ ነገር አይደለም ከዓለም አይደለም እኛ ከዓለም ነፃ ወጥተናል እኛ ከሰማይ ተወልደናል ጨለማ ሁሉ ያልፋል ይገፈፋል ሞት ሁሉ ያልፋል
ጭንቀት ያልፋል የዛሬ ጨለማ ያልፋል የዲያብሎስ አሰራር ሁሉ ይሰበራል ወዳጆቼ አትፍሩ በፍርሃት አትቀመጡ በፍርሃት አትመላለሱ የክርስትና ሕይወት የፍርሃት ሕይወት አይደለም የክርስትና ሕይወት የፍርሃት ሕይወት አይደለም የሞት ሕይወት አይደለም እኛ አንሞትም ለሞት አልተወለድንም ከታች አልተወለድንም ከላይ ነው የተወለድነው ሃሌሉያ ኢየሱስ መልካም ነው ክርስቶስ ለኔና ለናንተ ብሎ ዋጋ ከፍሏል ይሄ ዋጋ ለከንቱ አናደርገው ኢየሱስ አባት ነውና ኢየሱስ ትልቅ ነውና ኢየሱስ ወዳጅ ነውና ውጣ ከፍርሃት ሶዳ ኬሳ በአ ያዶ ኬሳ በአ ሎለ ኬሳ በአ አሪያተመ ኬሳ በአ አንነነጀጃ ሬዘ ከብሪዚ ካማማሹ ኮፕሬዲቫሲ ዶማንታ ሎራ ባባባሱ ኮማንዳ ብሬዲ ቬሎሱ ማራዲቮና ሄቫዩ ሱማንዳ ብሬዲ ካቭሮ ዞንቶ ጆላ ብሬዲ ካያ ስንታኒ ማወዳጆች እንሶዳትና ራፈመር አላልተኒ እንሶዳትና ሃሌሉያ ብድሩኑ ያርቀከ ሰድሩ ዋራፈሙ ስንትፈካተ መለ ብድሩ ኛተሞምት ብናወጥም አንበላም አንዋጥም በጌታ በኢየሱስ አንበላም አንዋጥም ህልቀም ፈምኑ ህምበኑ ከራት ነፍኑ ሃሌሉያ መርከብቺ ጻበስ ጻቡባተስ ሮማ ጋኡን ኬኛ ይናፎደ ጳውሎስ ነምኒ ዋቀዮ ህንገኛ ፉለሞትቸ ሮማ ድሮ ህንአበና እንሶዳትና አይደን እንሶዳትና ኛታ ከሰኒስ ጀደን እንሶዳትና ጀድ እስንተኒማ አከመንታቦር እሰነቀቦር ማልቱነ ኤገቦር እንጀዲ አብዲ ከኢየሱስ ክርስቶስ ረጅ አትሙጫዋ ቀዮት አንተ የእግዚአብሔር ልጅ ነህ ከምድር አይደለም ከዓለም አይደለም ከጨለማ አይደለም ከብርሃን ነው የተወለዳችሁ እኛ የተወለድነው ከብርሃን ነው ሬቬዜዲኪ ፕሮዛንታ ጃላባባ ሮማንታ ኪያብራሶ ፕሬሺላባ ሬዘቨንቶ ፕሬዲካማማ አነመነነጀጃ ኡኩባ ከሚን ከንቀብደን ኢቤ ከሚን ከንቀብደን ብሊሳ ከስምባታን አጀጀር አለ ከንን ቀምኒ ገደሜስ ከሰም አለባቴ ከንን በእነ አመስኒን ከረድ ማሸኑማን ከረከተን ገደሜስ ከሰም አለባቴ ከንን በክነ አነጀጀራ ገደሜስ ከረርከ ከኪያት ገራ ከረርከ ከካት አነጀጀራ ገደሜስነን ሀርአካሴ ስረትን ዱበዳ ሁምና ኢጋ ሆልቻን አትያርአካሴ ስረት ዱበዴራ ገደሜስኩን ዳይማ ሀባት ገደሜስኩን ዳይማ ሀባት መካንነት ይሰበር መካንነት ይሰበር ማሸኑማን ሀሩኩተብ ደኡን ደንዴሱ ከንጀደምቴ ደኡን ደንዴሱ ማን ያላ ከምርከኔስ አነርጌር ነሞኒ ባየን ወጋ ኩለሸኒት ቱሳን አለጎደተን ያርጌር ህንደንዴሱ ደኡ ኡቱቲን ጀዴ ማን ያላ ዱበቱ ኡቱሳን አለፍደኒ ዱጋባኒ አርጌራን ዳይምት ገራኬ ከሳረክነ ቀበ ከንሲን ጀደን አንኩን ኤባሚቲ አባርስ አኒ ጫብሴራ አኒ አርጌራ ዳይመ ገራሳኒ ከሳ አከበኡፍ ማን ያላ አጀጀ ከደኔፊ فدني دفني دغاوتو باني ارغنيرا اني اجاجيرا هم ساعتي كنا جلقبي دلا وجين كن ولقبط انا مجاجيرا مقام يسوع كريستوسين ابواق ايو سرت لفادو انا جاجيرا سرتن دبدا ابواق ايو سرت لفادو قبينيكي كمسينه دلدلكي كمسينه تجاجلكي كمسينه حالكي كمسينه مسينتي كنجرتو اسنتنيما قبينيكي سن مسينه كندرو سوق انكي سن مسينه كندرو دلدل كيسن مسينه كندرو اب كيسن مسينه قوني كي مسينه كندرو بقلات ابد مسينه كندرو انا مسرتن دبدا انفستمنت يتجل قبد مسينه كندرو هم مات كان سوچين جل قمنه انفستمنت كرا غرا جل قباجر واجر دادات سجلا قبمه كندرو ان رتن دبدا مقام يسوسين سرت اب تايرا ان سرت دبديرا بانته لا يناغربحالو በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ከዛሬ ጀምሮ ጭንገፋ ይሰበር መካንነት ይሰበር የኢኮኖሚ መካንነት በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስም ሰብር ያለው ይሰበር በኢየሱስ ሃሌሉያ ኢየሱስ ያድናል ኡክሩሰቻ ከንጅርተን ኤሰ ከንጅርተን
biyya alaa biyya keessa kan jirtan kaansariidhaan haa ta'u HIV'n haa ta'u dhukkubsachaa kan jirtan በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ humna dhiiga Yesuusin humna dhiiga Yesuusin kanseriin garaa keessa jiru kanseriin harma keessa jiru ani amma ajajeera baqee habadu dhiigni koo bara dheeraa kaasee dhangala'aa ture kan jettu inni dhiiga dubartittii dhaabe waggaa 12 dhiiga dhangala'ee sana kan dhaabe Yesuus har'allee hojjechuudhaaf humnaaf aboo qaba anamma dubbadheera hamma sa'atii kanaa jalqabee humni dhiiga kee dhangalaasu kan dhaabbate kan qalame haa ta'u ani amma dheera ካንሰር ሲበልኤሰራ አንተ ካንሰር አጠፋለሁ ዛሬ አንተ ካንሰር የካንሰር በሽታ የጉበት በሽታ የሳምባ በሽታ የኩላሊት በሽታ በጌታ በኢየሱስም በሽታ ከእግዚአብሔር የእግዚአብሔርም አይደለም እኔ አልቀበልም እኔ ቃወማለሁ ani sina morma ati kawaqayyo miti waqayyo biras miti ani sin mormera dafide baqi badiyarka kojala baqi badiyarka kojala baqi badiyarka kojala isan sirratti dubbat amma kana humna kotin miti humna waqayyo sawaqab lafa kana umen ቅለጥ በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስም ቅለጥ በጌታ በኢየሱስም አንተ ካንሰር በብዙ በሽታ የምትሰቃያችሁ በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስም አይና ሞት በኢየሱስም ጭንገፋና አስጨንጋፊ የብዙዎችን በረከት ይበላ በብዙ አቅጣጫ ኩብኩባና ተምች የወንድሜንና የእህቴን በረከት ይበላ በረከታቸውን ይበላ በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስም ኛተም ይብዳ አፉራስና ኛተም ሁምነ ኢጋ ሆልቻን ኛተም ሁምነ መቃ ኢየሱስን አቲ ዱኩበነና ኛተም miilla kan nyaattu nyaatami dugda qabdee kan jirtu diskimen sharaatatiidhaan kan rakkisaa jirtu nyaatami anarra dubbadheera sirratti galanni fulfinni siifa ta'u obboloota koo waaqayyo fayyina haaraa sin keessa anargaan jira namoonni baay'een ilaa akka waan elektirikiin keessa darbeetti qaama isaanii keessatti wanta sosocho'utu jira በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ wanta sosocho'u jira qaama kee keessa laa check of god dhaqi check of God sochoy kay adem ka adema crunch kesan gata sochoa dugde kesan olqaba ule kesan gata ka sochoa anam margu tandra tanqasaqasu በጌታ በኢየሱስ መንቀሳቀስ ጀምሩት ቼክ አድርጉ ራሳችሁ ይውላችሁ እኔ ያየው ነው ቼክ አድርጉ ራሳችሁን ቼክ አድርጉ ሶቾሳ ቃመ kesan sochosa of beksa mulisa ka adema amantidan ወጀተው አቀይ amantidan እግዚአብሔር በእምነት ነው የሚሰራ በእምነታችሁ ልክ ነው የሚሰራ እግዚአብሔር ka sochoa tanqasaqasu move it sochoa milla kesan urgufa milla kesan wadi dandeesan indem dug kesan kan sochoone diskiman sharatati da rakkacha kan turtan ani amma ajajera hin sochoa gadi jeda ol jeda gurra kesan check goda ija kesan arka kesan ka kan ila ilkan gurri kan sudukkubu sammun ke kan sudukkubu nervin kam kan sudukkubu Jesus Christos si ume nervi ke debisun dadhabu sin yuna mamana gaw si ume nervi qaama ke keessa tokko badde debisun dadhabu waaqayyon goyoomin ana jajera sirratti ta'era dhugabati keessan fida maqa Yesuusin amen